jimaan halaali. Gadiin dhuftus, duubaan dhuftus, duraan dhuftus, labbaan dhuftus jimaan halaali. Anaa fi kitaaba harargeettutu halaaleessi. Yoo kitaabni biraa haraameesses. Kana achumatti. Kana waa'ee jimaa iddiisa amma waa'ee ijoollee suudii dubbadha. Waa'ee jimaa yoo nama dubbadhe gadi isinin ta'u ganna darbitaafu hin dubbadhu. Si galee? Oke, carraa biizinee si kana naaf uffata amma fixannee carraa si kana waa'ee ijoollee biyya namarratti. Laakiin isin ajanda barbaaddota sheekonni hunduu isin hunduu Ahmadillee Hamzallee haqan barbaadan rakkoo bu'uura furuun barbaadan. Nu jalaa keessa fiiguuf deemta hamma ustaada Kamaal keenya. Hayyee ustaada kiyya ustaada Ahmad Kamaal keenya. Ani jibbaa keessa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam obsigaa ustaada kiyya. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee itti fuuf ibsa. Hayyee ustaada anillee waanin sittis rifadheen qaba. Waanin sittis bu'eefin qaba. Sababiin sittis bu'ee jechan taane afaanin abees qaba. Isa sana ammoo harargee itti balleessitus itti balleessuu baattus anis garaan kiyya qulqullaa'ee waan hundaa'u si araarfachuudhaaf uummanni siif qulqullaa'uudhaaf harargee ittis balleessuu baadhu yeroo tokko immoo akka harargee tiyya isinif balleessuu baadhuus yoo naxxaartanii jiraattan dhiifama naa godhe akka jettuun barbaada. Kan booda hin kiyyetti fofa. Maayikiin koo banaadha. Hamzaa na dhagaata. Dhagaa jirre. Ani rakkoon qabu gabaabaadha. Itti balleessite dhiifama gaafadhuudha hiikti isaa kun jechuudha. Hamzaa akkati na agarteetti viidiyoo hordofaan ture jette itti balleessinaan uummata dargeetti tuqee. Bakka sanitti namuutu waan jimaan isatti waan jabaa ta'ee fi miira keessa galee irraa lolaa ture wanni ati addatti hawaasa itti balleessite jedhamee murteeffame akka kiyyatti. Amma ibsaanis akka kiyyatti jechuu danda'a. Akka kiyyatti wanni ati addatti itti balleessite jedhamee dhiifama si gaafachiisu hin jiru. Waan sila dubbatamu akkuma sheekotiin taan dubbattutti atis dubbatte. Waan sila adda dhiifama hawaasa kiyya jettee si gaafachiisu hin qabu na fakkaata. Hamza bakka tana naasi magaalaa bisaa wajjinaa seewaa wajjinaa sawina keessaa fudhadheen qaba. Maaliin oonaan jette akkanaan jedhe ani jimaa qamee beektaa hin jeen qameen beekaa naan jedhe. Okkee jimaa qamaa san irratti jimaan kun akkamsi godhee hin jeen miidhaan jimaan na godhe jee jimaa qameetiin deemee waan silaadhaa dubartiif godhan waan dubartiif guutan san guutuu dadhabee jee. Duuba namni jimaa qame hundinuu fadhinnaa waan dubartii san hin guutu yennaan guutuu hin danda'uu je ustaasa viidiyoo jira guutuu hin danda'uu je duuba akkamitti wanni kun fayyadamanii jennee gaafannee akkamitti harargee ilmaan danaa kana horte namni jimaa qabu akkamii ilmaan danaa kana hore jennaan sa'aatii ammaa kana shirkaan babal'atee jira kaampaaniin bishaan dhiirarraa fuudhanii bishaan dhalan naqanii dhalaan dhalaa jirti barii je bakka sanitti gaa gisee akkas jedhu harargeen tun akkuma waan dubartiidhaaf ilmaan fedhinnaa guutuu hin dandeenye akkanumatti biruma ciiftee bishaan irraa bahee dhalu jirtii jenneeti fudhanne bakka sanii nu tuqqee jira jennee fudhadhe akka mataa kiyyatti sii galee dogongorrii qabu bakka sanii malee waan miidhaa jimaan qabu san uummanni harargee guutuunu waan gartee fedhinnaa dubartiif guutuu hin dandeenye jimaa namnummaan jimaa qama'uu dubartiif fedhinnaa guutuu hin dandeenyetti dubbati harargee osoo hin taane namnummaan jimaa qama'uu. Amma gaa bakka san keessatti naaf inni waliin dubbanne si afaanillee dubbadhe naaf inni waliin dubbanneeti ani qama'eetiin ani argee ifii kiyyaa naan je'e jette. Innilleen kan isaarra dhaabbatee jee malee hawaasni harargee hin jenne bakka sanitti akka mataa isaatti. Namni jimaa qabu hundinuu akkasii duuba jennaan akkasii jedhe hunoonni kanarran kaa'u. Ayyee na dhagaa. Sagalee jira baramza yoo sagalee banaattis ni banna. Eshi. Galatoom ulfaadha. Yeroon kuni yeroo ustaas Farahaanti jira milikkitaaf. Ustaaz Farahaan maqaa garee shahaadaa jedhu tiktookii garee shahaadaan dhufee jira. Akka ajaa'ibaatti hin beeka waan hin haasa'e viidiyoo qabdamin viidiyoo bani. Viidiyoon haa dhaggeeffatu hawaasni. Ibsa. Eshi. Qorataa viidiyoo qabda? Bana. Viidiyoon kanumaati Facebook irra poosti gosa tokko muraabde Facebook irra jala jiru tokko. Obsi sanillee ni fidame. Bana obsi. Garuu ati namni jimaa qabu namni jimaa qabu fayyaduu hin danda'u hin jenne. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi. Ibsa hanga viidiyoo fidduu takka firraa baga qome nin guuttame. Baga qime. Silaa
Ustaz Jamal. Ustaz Jamal. Ayyee. Ifama waliin ala akka nu gootan galatoomaa ulfaadha. Wanni jimaa keessa seentanii hin dubbatina. Sababii inni waan kana wanni kun inshallah. Waa Ustaz Ahmad kiyya waan hin dubbadhu naaf hin kaa'in qoy. Eesh tole. Galatoomaa. Laale waanuma amma jaalibsaan jeetan irratti wanni amma dura haasaamaa ture waan Ahmad dhiifama gaafachiisu hin qabu jechumaafi. Waan amma gartee jimaan miidhaa akkana wal qunnamtuu irratti fidaa haja'u Ahmad osoo hin ta'in warra qorannaadhaan qorateetu waan kana jee bakka tana akka jaalibsaa kiyya hubannuuf hin tundi keenyaa'u warruma gartee waan eega akkas jette Jamaal kiyya eega akkas jette waan ummanni qorannarra jee waan ummanni jedhe san inninis jedheemi ifi. Yoo akkas taate Jaalibsa amma ustaaza kanaanis ustaaza keemikaalli jimaa keessatti argamu maqaan isaa maal jedhama? qoyta keemikaala itti No, keemikaala kana himte malee waa'ee jimaa haasa'uu hin dandeessu. Atis taanaan ustaaz Muhammad ustaaz Ahmadis naa hima keemikaalli jimaa keessatti argamu maqaan isaa maal jedhama? Waa'ee jimaa haasa'uu turtanii? Hamza mana kana qabatee dubbii kana goolaaf Hamza. Waan kana yoo naa deebisan Hamza namni gizee haasa'u. qorataa kiyya qoya gara biraa ayyaanu dhimmichi kuni beeytaa nama kana hunda caalaa namni waan kana sirri qaqqabee irraa dubbate sheeka keenya Sheek Anwaar namoota miidiyaa kana irra jiran hundarra namni waan kana sirriitti irraa qaqqabee jimaan akkana nama godha jeetu irraa dubbate Sheek Anwaar sheeka keenya guddaadha. Jee waan jedhamuu qabu Ustaaz Naasir Hamzaa faan illee gabbaanii wanni kun akkas ta'uu qabu jedhanii irraa dubbatanii amma kanarraa waan dubbannuumi isin hundinuu as bira achin tarkaanfatinaa tanaasanii viidiyoo as fidaa waaliin jiina afooyinaan illaa waliin jedhamanni kun guutuun akkanumatti gabaabsinee keessaa baana. Galatooma. Hamzaan dura dhaabbatte gaa'ee ayyee. Wal dura dhaabbachuu danda'u qabna. Waliif dhaabbachuu danda'u qabna. Wal dura illee dhaabbachuu danda'u qabna. Bakka walii galuu fi afaan walitti achi nu deemuu didetti wal dura dhaabbannee afaan itti waliin jennee gabaabsinaan jedhe. Ayyee sagaleen koo jiraa? Jira. Galatooma Hamza. Akkin jedheeni gaafa sana milikkitaaf Ustaaz Farhaanti jira. Ustaaz Farhaan illee seenaniiru gaafa sana. Ani waan hin jedhee ati jimaa qaamtee na jedhe qameera jimaa maaniin guddadhe umrii waggaa 7 jalqabe sababni qee abbaa kiyyatti caatiin uduu ammalee yoo harkaan hin qabamu uduu ammalee hin cabulleeti akkasuma uduu ammalee hin qaamamu ani yeroos umriin koo umrii waggaa 7 sukkaara abbaa keenya irraa dhannee fudhannee kosii keessa kosii yookaan kosii jedhamu biratti ooyiruu keessaati jimaa kana cabsanna. Jimaa kana cabsannee sukkaaraan walitti maknee nyaanna. Achumarraa na jalqabinaan. Jimaa qaamtiini jechuudha. Achi booda yeroo umriin koo xiqqoo ishee fagaataa deemu yeroon jimaa qaamuun jedheen fedhii dubartii waa'ee dubartii hin yaadu sammuun koo fedhii waa'ee dubartii hin qabu. Ituma dhuftee na bira teesseeyyuu ituma dhuftee dubartiin na bira teesseeyyuu ani haajaa ishee hin qabu. Haajaa dubartii hin qabu dantaa koo miti jechuun fedhii ma waan jedhamu natti hin dhufu yeroon caatii qaamu hattaa kana qofa miti bukaan hin dubbadhe suma kana qofa keessaa fudhate malee inni kana qofa iyyuu miti laa kan hin dubbadhe ani du'aayin godha jedheen jedhe yoo na ayyamtan kajette kabirallee qoyka anuu si dubbadha ani yeroon caatii qaamu qarshiin kiisii kootii qabu namoota hedduu bin kenna namoota hedduu bin laadha jabaa jedheen fita ganamallee ka'ee kan inni ittiin shaayii faa dhuguun dhabaa jedheen kana anaan akka kanaa godhaan jedhe. Hooni ammaan kana deebisaa asumatti akka hukumitti irratti darbeetiin bira kutaa jimaani gara laafina si barsiisaa arjummaa si barsiisaa akkasuma inni garuu inni barsiisaa jechuudha malee arraba jimaati. Inni yoo akkasuma jedhee bar amma isa kana sharriitti hiikkate malee isa kana sharriitti hiikkate isa kana kayriitti hiikkate garuu isa sana immoo sharriitti akkas xaxatee taa'e barra. Amma gaa deebisaa ibsaadhaaf anaat deebisaa Ustaaz Ahmadi akka dhuunfaa isaatti ani gizeenii fi jimaa qama'ee fedhii dubartiitu hin qabu jeemire nuti amma akka mataa keenya gizee jimaa qamaane ammumaan tana jaartii raftee birrii baakaasuu feen akka Mr. Hamzaattuu taa akka kuno deebisaa bareedaadha namoota hundaafuu
ammumaan tana jaartii hirriibaa kaasa jaartii galgalaan si dura raftee namni jimaa qame deebisaa anaatu asitti deebisee bira kutaa. An amma kaniin jechuu barbaadu